Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu daawwattoota magaalaa TikTok, bum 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 isinin jedha. Ani kiiloon koo jettee, ani kiiloon 50 gaafa biyya dhufu, amma 97 galee, maaliin godhaa jette obboleettiin xiyyeetuun. Lafaaxeetii ispoortii dalagaa isiniin jedhu jira. Juusa achirra isaa isaan dhugaa isiniin jechuu jira. Waan kanaa achi mee akkam isinii haan jedhu feetan? Dhugi juusa san dalagadhu, mana kan kee keessatti gixximme dabban na godhi dhugi. Dhageettamti? San booda hoo jiima dalagi. Ispoortii kaffaladhu, laal dubbin sibbin. Xixiqqadhi jedhi dalagi yoo firii jiraatte. Yoo immoo biyya arabaa jiraatte maal godha gaa, hiriyaadha, bariisa ofirraa diqqeessi, waan biraa takka taggootu hin jirtu. Ruuza ofirraa diqqeessi. Viidiyoo ani sanii dalaguu ka asirra jiru kana guutuu isaa YouTube kiyya jala dhaqaatii laala, subscribe godha, like godha, share godha. Hayee! Warroottan asumarraa nagartee namni 60,000 akkasii na laaltan, follow osoo nan.